What's up? Akkam isin nagaan qabdanii, nageenya keessan bakka jirtan isin haa babbaa'etu. Babbaa'e tokko isin haa ta'u. Welcome guys. Welcome to Ramee Tube guys. Akkam isin nagaan qabdanii, hubannaa taatu, yaadi keessan daaddeellal akkanatti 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 nu oofaa jira. Yaadi keessan hafuura na qabaa jira. Yaa, akkuma baratame viidiyoo social media taasisanii fi viidiyoo hanga isaa fataa isin godhan qabadhee isin bira dheeraa isin irraa argamu. Yoo fuulli kunis faaraa, jecha Ingilizeenyaa diimta kata jala jira. Jechi sun tuqaatii gurraachisa family keenya shaashambaa. Jee kanatti hidhamtanii viidiyoo kana eegaluun duratti Like፣ comment፣ subscribe፣ share መደረግ እንዳይረሳ። የደወል ምልክቷን ይጫኑ። Asirra tattaa. Sharmuuxaa kun hattu. ጋሼ። አቤት። እንዲያው ካገቡኝ እኮ 3 ሳምንት አለፈው። ስለዚህ? እናማ እስካሁን ምንም አላደረጉኝም እኮ። ምን ማለት ነው ደግሞ እሱ? እንዴ እንዴ፣ ይብዱኝ እንጂ። ኧረ ላሽ፣ ኧረ ላሽ፣ ኧረ ጭዌ። Geettu mucattiin shaganaa dheengadda wana Dubaay waggaa 2 teettee galtee haadhaanillee maaleesh subhaanallah, ganama ka nyaattu laslaasaa buskuutiin harkaa bu'uu diddee, xoroshoo dhiyaachuu diddee, waan jiitu gara si goge nyaadhu innee ittiin deemnee diddee, kophee dheeraa kana uffattee kun oorroo abbaa nageessoo keessa deemtee achi lutti milixxee kuftee dheengadda achi baannee gallee. Xoroshoo, xoroshoo maalidha ishii guys? Xoroshoo. What? ኧረ ላሽ እንዴ! ኧረ ተነድጌ ላላ። እንዴ ተአምሩ! ኧረ ላሽ፣ asii achi nama takka, nama takka, nama nu nama takka waraanee laala, ka'ii caqitti godhee laala, akkas malee hin taane iddee. Ummaayyee waan akkanii iddee takka waan akkanaa gootanii beektanii qubna gara waliin dhoksinu, dhugaa dubbannu, dhugaarratti hundaa'a. Ati gootee hin beektu. Ere nan sofinii, ere nan sofinii, maa gaaf kan sin agarriyan. Happy birthday! አመሰግናለሁ የኔ ውድ። የኔ ውድ፣ ስንት ዓመት ሞላሽ ግን? 25። Okay፣ በቃ celebrate እናደርጋለን። ለባብሽ። Happy birthday ነው ውድ። አመሰግናለሁኝ። ስንት ዓመትሽ ነበር? 25። ወላ እንኳን ተወለድሽ የኔ እመቤት። እሺ፣ 2050። አመሰግናለሁ። ስንት ዓመትሽ ነበር? 25። ውይ! ምን ነው? ኧረ። ያስብላል፣ ያስብላል። እንዴ! እሺ በእናትህ ቀላል እንዴት ነው ይታያል። በእናትህ? Oh my goodness፣ አንድ ሁለት። ወይኔ፣ እስከ ዛሬ የት ነበርሽ? ሶስት። Obviously. ቆየሽ እኮ። አምስት። በእናትሽ ለምን ቆየሽ እኮ? እንደዚህ መቆየት ሰባት፣ ስምንት፣ ዘጠኝ። የት ነበረሽ? ኧረ ላሽ። ራስ ላይ አታሳፍረኝ። ቆይ ልቀጣ በደንብ አታሳፍረኝ። እሺ እኔ 10 ላይ። 15 ነው የቀረው፣ 15 ሙራሳ ማለት ስልኬ ነው፣ ስልኬ ራሱ ሞቀበታል። ሙራት ይበል ስልኬ ሙራት አዎ። 16። 16። 18፣ 19፣ 20፣ 21፣ 22፣ 23፣ 24፣ ያው። What? ኧረ ላጭ እንዴ ድጌ ድጌ እንዴ ኧረ አንገነው ማን jedhu ኧረ ላጭ guys argitanii waan argitanii jirtan በሳይለን ilma namaa mirga isaa hin jeeqinaa. Ilma namaa mirga isaatti hin deeminaa. Daangaatti hin darbinaa. እንዴ akkamiin ilaalaa akkamiin ilaalaa ኧረ ላሽ ኧረ ላ አይነፋም፣ ወላሂ አይነፋም። ደግሞ ትስቃለች። ዘመድ የላትም፣ ጓደኛ የላትም። እሺ ዘመድ ባይኖራት ጓደኛ የላትም። ኧረ ወላሂ ሼ ነው፣ ኧረ ሼ ነው። በእናታችሁ አታስፎግሩን፣ አታስጠቁሩን። ኧረ ላሽ እንዴት ነህ? ቆይ ቆይ ቆይ፣ ስሜ ማን ነው? ስሜ ማን ነው? ብሮ ነው አይደለም። ስሜ ማን ነው? የኔ ስም ማን ነው? ሀቢቢ አይደል? ሁሌ ስንገናኝ ሀቢቢ brother ምናምን ትለኛለህ። ስሜን አታውቀውም? ስሜ ማን ነው? እ ምን አልክ? አረ በቃ አታስጨንቀኝ፣ አላውቅም። እቺ ጥሩ story ነች። የኔ ሁላ ነች። ቁም ነገር nama akkanaan argaa wal beekuun ifaa jira beektanii jedha abira ምናምን jedhee bira tara malee nama maqaan beeni jira beektanii taajaa'iba tun ta dhugaati. ማስቲካ ማኘክ የሚሰጣቸው ጠቀሜታዎች፣ አንደኛ፣ በተለያዩ ጊዜ የተደረጉ ጥናቶች እንደሚያሳዩት ማስቲካ የሚያኝኩ ሰዎች ከማያኝኩት በተሻለ ሁኔታ ከገቡበት ጭንቀት በፍጥነት ይወጣሉ። ሁለተኛ፣ ማስቲካ ማኘክ በአፋችን ውስጥ ያለውን የምራቅ መጠን እንዲጨምር ያደርገዋል። ይህም ሁኔታ የምግብ መፈጨትን የማፋጠን ከፍተኛ ኃይል አለው። ሶስተኛ፣ ማስቲካን ማኘክ ከማንኛውም ጊዜ በላይ እንድንነቃቃና ሀሳባችንን እንድንሰበስብ ያደርገናል። አራተኛ፣ ማስቲካ በምናኝክበት ጊዜ የልብ ምታችን ይጨምራል። ይህም ሁኔታ ወደ አእምሮ የሚሄደውን የኦክስጅን መጠን ይጨምረዋል። ስለዚህም አእምሯችን በብቃትና በትኩረት ስራውን እንዲወጣ ያደርገዋል። አምስተኛ፣ ማስቲካ ማኘክ መጥፎ የአፍ ጠረንን ከመከላከል በላይ ጥርሳችን እንዳይበሰብስ ይረዳናል። በምናኝክበት ወቅት ከፍተኛ ምራቅ ስለምናመነጭ በአፋችን ውስጥ ያሉ የተለያዩ አፍ ጠረንንና ለጥርስ መቦርቦር Guys ይሄ ነገር እንዴት ነው? እየሰከሰችን ነው ወይስ Ninka irabo intuu yaalaa, ninka irabo ani intuu joogaa, nin irabo ma jiro. ኧረ ላሽ Nin oo iga dhilaysanayo isdhahay tan fool ma ogi, nin oo mustaqbal ii rabo inuusan jirin waa ogsoon. Ninka irabo intuu yaalaa, ninka irabo ani intuu joogaa, nin irabo ma jiro. Nin oo iga dhilaysanayo isdhahay tan fool ma ogi, nin oo mustaqbal ii rabo inuusan jirin waa ogsoon. Ninka irabo intuu yaalaa, ninka irabo ani intuu joogaa, nin irabo ma jiro. Nin oo iga dhilaysanayo isdhahay tan fool ma ogi, nin oo mustaqbal ii rabo inuusan jirin waa ogsoon. Ninka irabo intuu yaalaa, ninka irabo ani intuu joogaa, nin irabo ma jiro. Nin oo iga dhilaysanayo isdhahay tan fool ma ogi, nin oo mustaqbal ii rabo inuusan jirin waa ogsoon. Ninka irabo intuu yaalaa, ninka irabo ani intuu ፈጣሪ ይህንን እያየ ነው በሙሲባ የሚያደካክመን። ኧረ ፈጣሪ ይቅር በለን። ቁም ነገር በጣም ነው ያነደደችኝ። እንዲህ አይነት ዘመድ ወይም ደግሞ እንዲህ አይነት ጎረቤት ቢኖራት ማለት ነው እንዲህ አይነት ነገር አሰራም። ቁም ነገር Are you stupid? If you don't listen to me, I'll continue beat you. Oh my God! Go back. What's wrong? Can you go and change? I should change my clothes. Go and change. What's your own? Are you I okay? will go and change. Go and change. Go and change. Are you okay? Are you Ẹ̀yin lẹ ń báyé jẹ́. Go and change this clothes. Go and change this clothes. Bala uban na. Go back. Can't you run? Are you mad? Are you stupid? Go and change. Why Go you and change this disturbing clothes. me? Eh? I don't get. What's wrong with my coat? Clothes. Go and change it. Oh my God. Can you please go? Hello. Eh? Who are you? Where do you come from? Wait. Who are you? Don't ask me anything. Go, just go. I say Oh my go and God. change. Eh? Just go. Who is this? Qubna silaa fira akkanaa yookaan saahiba akkanaa yookaan ollaa akkanaa qabaatanii akkanan taanii. Ha? Arabbaliiza kakadhe ayhoonum. Gisee akkana taate babu linjiraami babox ilkaan kana irratti asiin irratti. Lana garuu nama keenya makiriin hin jiraami duudaa godheen hin jira makir ayhoon laachoom. Qubna garan gaanaa bootiin jiraami makiriin hin jiraami nuun ta'u. Nami keenya kana beeka ilkaan irra jallistee jennaan istakakkalal. Annaa tanniin homaa gochuu hin dandeenyu. Anallee jarallee nullee ishinillee rabbi nu haa qajeelchu. Garuu በጣም nama salphachiisa. Qoyi TikTok live kana si qoyi. Gan maaliidhaan gana mara maaltu irratti argameeti akkanatti hin jiraami namni hanga qullaa deemota akka hin jiraami gahe jechuudha. ቁም ነገር ምን አዲስ ነገር ተገኝቶ ነው? ቆይ Godheen isa godhanis deebiseti. Isa namni na jaalatu fakkaata jalqabde. No, isa namni si jaalatu osoo hin ta'in isa namni siif na'uuf miskiinaan adabin okay ana qofa adabama. Baay'ee amma yoonaa dubartoonni ani yeroo na dubbistan faa girlfriend qaba ምናምን ምናምን siin jedhe text naa gochuu dandeessu hundumti keessan. ተስፋ kutee jira. Facebook irratti Siraachee Tasfaayedha maqaan koo hin beektu. Telegram irratti Siraachee Tasfaayedha. Ani itti si hima. Itti siif himuu warra jiru bira. Ayi rakkoo Itti si himuu. Ayi ofii koon hima. No, siin ajaa'iba wanni siin gargaara. Warri amma yoonaa Siin gargaara. Dhiifa manaa godha. Natti fakkaateetu ishee dhiifa manaa godha hunduma keessan. Natti fakkaateetu. Akkuma nama tokko nan dogoggore. Nan dogoggore natti fakkaateetu ishee. Foonaadha soban deebisu foonaadha qonansii deebisa qashtii koo. Atumti ta'e erga taftaffedha. Taftaffedha. Nan Ayyaa dogoggore. Adabami adabami. Goota koo adabami ka'iti. Nan dogoggore. Ka'iti adabami. Ka'e adabamii. Hunduma keessaniif nan deebisa. Natti fakkaata. Maali? Dubartiin Oromoodhaa kotorbaandii sitti fakkaata? Hunda isaanii kan xabbasuu barbaadduuf. Maal si gashee isaan yoo barbaadan? Maal hin galchine? Ani mirga nama namni akka mirgaan deemuu barbaada. Dimokiraasiidhaaf hin iyya maaliif nan galchine? Akkoo. Waa'ee makkii fi raachuu irratti waan jedhu tokko hin qabu. Waa takka. Chaansii mokkoradhaa. Chaansii mokkoradhaa. Bakka raachuun keenya abdii mureera. Chaansii mokkoradhaa. Annaa viidiyoon keenya kaandaa hanganuma hanga viidiyoo maraataa biraatti walitti deebinutti.